antara tokko narga gadameessaan alatti ulfoofte siin jedhe manni yaala ulfi kee ulfa jala maatati dhalawtuun argatin yoo xiqqaate waggaa shanii ol amma waggaa shanii ta'eera ulfi kee gadameessaan ala siin jedhani amma siidha eessaa dhufte asuma akkasnaan jedhe waaqayyo dhala godhachuudhaaf dhala qabda amma waggaa torba amma levanasiya amma garaa si jira ulfi garaa si jira naan jedhaniiti ulfi kun guddatee naman ta'u garaa keetti si dhawaa hin duuta maaliif akkasiin jedhan gadameessa nara okay anammoo gadameessatti hin deebisa ani nan ajaja lesikaya prose mama na ilaali waaqayyo du'aa humna du'aa jireenya kee irratti hojjetame kuteera naan jedhe iyyaa cabeera narraa jedha akka na ilaal waaqayyo jireenya sii kenneera ati jir hiwwate eenyudha anuma si taaddasee beettaa abbaa kooti abbaa kooti kottu gara gadameessaatti deebisna praasika na ilaali Nailali At diamond and I do my little swan tape. Debbie at cigarette. Belisa. Lucky check, Tayaragal. Debbie era.